magaalaa sobaa irraa daldala keenya kunnee erbuu jaalalaa seenna harka walii rukunnee hulaa rakkinaa cufuuf waltaanee akka rirmaatti yaadan walii haa beeknu akka haadhaaf ilmaatti utuu nuyyuu jaalala onnirraa walii qabnu kijibaan nutti duulan akka nutti wal dhabnu walii gallee marii dhayyaallee rakkina diiguu dirqiin addaan nu baasan utoo onneen nu dhiiguu achumaan addaan kunne daandii eegalle dheeraa jaalala himatanii ree dhaqanii mana seeraa alaa manaan baay'atee oduun nu guute gurraa jaalala qulqulluu durii itti dibannu harkaa xurii qabduu guntutaa ta'uu maxxantuu qaama keetii moo callee mormaa ta'amee qalbiin kee maal feetii shittoo qaamaa siif ta'uu foolii kiyya fuunfattaa dammana dhiiwayyinaa dhandhamtee na cuunfattaa jaalalli halluun qabu silaanarraa boorrattaa akka irbaataaf ciree yeroo dhanna soorattaa dibata rifeensa kee ta'ee sammutti lixuu daandiin gargar nu baasuu tortoree akka cituu muka sukaayii ta'ee ilkaan keetiin soofamuu akka dhangaa nyaatamee arraba keen oofamuu abjuun taane abjot firee kibriitaa tokkoon tamboo baay'ee lokkosuu akkasumatti dhaabatte doktor. Galatomi, thank you so much. Thank you. Musab. Salaam alaikum. Akka nu laaftanii dhiirota ijaazaa buusan abdii qabna. Waan dhiironni baay'een komii kaasaniif ijoolleen shamarranii erga dheengadda viidiyoon gabba'ee garaa nutti jabaatan waan jedhaniif onnee keessan baxaabbaxuuf walaloo isin affeeraa jirra. Akka garaan keessan nu laafee akkuma duriitti daabboo keessan nutti sadaqatan abdii qabna. Musaab walaloo jaalalaa qabna. Ani sagaleen hedduun bareedduu uummata xiqqishoo jedhaaf isaanumaaf maaliif waan jaalala isaanii qabu uummata xiqqishoo yaalii godhaaf. Shamarran keenya sossobatu qabna. Dhiira Oromootti heerumnu jedhaa jiranii bar. Eeba dhugaa qabaniinumaa badii qaba. Jilbiifannee dhiifama gaafachuun dirqama keenya.
Hayyee mata dureen shamarra biyya Arabaa jetti rabbi nuuf haa qajeelchu. amiin. Walaloo jaalalaa shamarran biyya Arabaa jedha. Barreessuun barbaade miciyyoo wayiiti sirrumaa yaade yaanni koo fagaate. Maaluma taate ka anuus yaade garrigirriin kaate addaan nu fageessite. Karaatu fagaate yaanni koo si bira maal jedheen si waama bareedduu akka simbira. Urgaan kee shittoodha dhuufuun tee naaf urgooyti. Bareedduu halaala ani sumaan baan. Shamarran Dhufumaan gootaa fufuuteen. Doktor Challi shamarra garaan hojii ruuti. Koy maal. Fi waraabne irraa fagaadhullee isii biraa deemee ijaan lallaaluufi badii koo maaluma tanaaf tanumaaf yaaddee ijaazaa diddullee ani sumaan fedha bareedduu biyya Arabaa si malee hin jirtu. Shamarran biyya Arabaa warqiidha yoo beektan muummadoon biyya Arabaa kabajaaf itti godha. Kalaasus doktor. Kalaas galatoomi maal homa garaa kee keessa jiru haa ta'utte malee walaloolleen jedhamu baga fuufuun isiitti urgaa'e galatoomi. Injiinar osoo hin ergatin si galche walaloo jaalalaa yoo qabaatte jechaaf. Assalamualaikum warahmatullah. Waalaikum salaam warahmatullah. Ijoolleen dhiiraa kun iida kanatti hin kasaadhaan kan duraan shanii jaha jira warra tokkoyyuu dhabee jira. Akka shamarran keenya garaa laafaniif. Bishakkuu akka. Ananarraa kaasuu diddeeyyumee hin dhaqadhaa. Okay. Yaa jaalallee duraanii afaan bantee hafte akka roo bishaanii dafi bilbila naa kaasi yaa jaalallee tiyya garaan obsa dhabee maaluma naa wayya. Jaalala dhugaatii ni jaalala dhugaatii ni barbaada. Itti dawwalta namitti. Yaa jaalallee tiyya. Itti dawwalaa jirti bara argaara. Afaan hafte akka roo bishaanii. Natti dawwalti. Dafi bilbila naa kaasi yaa jaalallee tiyya garaan obsa dhabee maaluma naa wayya. Jaalala dhugaatiin ni barbaadamu qabeenya qabaatee hin dhalanne namu gaafa biyyaa baanu waadaa walii gallee waadaan sun daraa akka hin jijjiiramne waliin namni obsaan jiraanne waan akka konkolaataa qonnaa qattisaa buqqisu waan akka jaalalaa callisaa dubbisu bashur I love you. I miss you. I kiss you jedheetiin jaalalaan si dhiyeessaa. Thank you so much. Galatoma. Yaa shamarran keenya ijoolleen dhiiraa gaabbii itti dhagahame ibsataa jiru. Kaayyoon keenya nuti wal malee homaan qabnu
funaanitti akka deebitanii nuti sadaqataniidha. Kanaaf akka walaloo kun isin affeeraa jirra walaloo jaalala. Hundi keessan karaa kanaan hubattanii akka funaanitti akka gara laafummaa keessanitti deebitan. Sossobde nuti guutuu fiyyati. Kowanti yaatti subhaanallah. Amartoon giirtara guddaa ta'e naante. Thank you so much. Top irraas bahitaa. Namni walaloo qabda lakkoofsa tokko barreessa walaloo jaalala. Walaloo jaalala. Ayyaana waan ta'eef ciisaa jirtani sira. Walaloo jaalalaa namni qabda lakkoofsa tokko barreessa. Afartoon akka ta'e toppii tokko faadhu. Mirti Habibti. Abdi walaloo qabda? Boyd Mubarak sin jechuun maaliif? Walaloon kamaaliif? Faarsinee dadhabneeti. Maarree booda alatti yaadin jettu? Jami'an jirtu. Jira alhamdulillah. Akkami idin akkami nashaata. Haya alatti yaadin jettu bood? Walaa agarru boodame sin barbaada. Ayyee. Waa argattee idii kanarratti? Warra asirratti giiftiin mana isaa jiru kana raahan jirti. Sabriyyee mirxii hundi isaanii foloo wala ijoollee shanan asirra jiran kana filees warra gasirra jiran walaloo kan warra walaloo kaniile hundi isaanii Suleymaniin Biinii Musaabin injineriin. Aboo gurbaan kun biiziidha gad darbinuu Nasraddin walaloo qabda? Miti doktor. Eessa deemtee? Miti isa wahin deemu jiraare in dhagaya maayyeetiin isin gaafachaa jira. Inda gama itu fitin jenne bar. Hadis Rabbi hima jilta. Kalas ini jenne jenne tin jenne wala. Hai. ha? Itti ovvio bolezo. Eega erga dhagaamee fuuttiin of dhageeffadhu. Aye. Okay, gida ini dubbisu achi tarwano. Injirtu. Kalas jaayizaan godha akka saanaan. Jaiz gori de. Mucaan kun nasirraa fooyyee. Game pada. Tilki berat irratti Abshira. Abshiraayee. Aye. Dubbisu tare. Nasraddin itu. Ayyee.
Ayyee inni jalqaba. Ittillee waayaan tasuman si arge eenyu maqaan kan kee bareedduu Harargee jedhee hangaafannaan akkana naan jette tan beekumsi guute shanyii waa baratte. Sabboontuun jedhama ilma Oromtichaa meeqeetis naaf himi haa Oromoon tokkicha. Maqaa sii naaf himtee kiyyas baruu falchaa kee naaf himi jette. Xiqqoo qaqqaanfachaa. Sabboonaan jedhama shanyii Bakar Waaree Juwarii Oromoo tokko godhe jaaree jedheen kootti himee kan isiitis bare yaada kana irraan kan aanu tare yerootu deemu malee jaalatee gooyitaan arshirraa na buuse si dhabeen jiraadhu dandahee usee luuccaan rifeensa keetii mudhirraan gadoo qaaraa mormi kee dhuundhumataa